Naannoo xiyyaan ala hin barbaadu. Sa'idna fuudhee waan dhugaa hubachiisaa uffanni isaa an sin dhaga'uun sin jedha akka barbaadde ta'uu mirga keeti. Jaarsa barbaadan duuka biraa karaa nagaa rabbi isaa kennu. Isii isa kana cafacafee isa intala kana cafacafee isa warra nama gubaan hin godhin hayyee. Viidiyoo kana gadi dhiifte, viidiyoo kana gadi dhiifte. Mucattii fayyaa qabdaa? Fayyaa qabee. Fayyaa qabdi. Ee, fayyaa qaba. Wallahi zalaanaaf gara isiin deemtu walumaan deema. Maraattee nallee maraachaa jirti akkam godhamee haa hordoftoota kiyya miin akka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya? Ashamaa, harka fuunee. Warroota amantii biraallee akkam jirtanii? Nagaa qabdanii? Fayyaa keessanii? Bagaa nu jiraattanii. Nutillee jirra, alhamdulillah rabbil aalamiin, galata rabbi. Deebi'ee dhufee jira jechuudha, kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa. Maaliin nu dhuftee kanaan jettan taate, akkuma argitanitti Roozaan illee asuma jechuun numa bira jirti, garuu ammaaf keessa ol jirti jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi haalli Roozaan keessa jirtu yeroo ammaa kanatti Sa'idootu waan hin taane deebiseef taate. Sa'idootti dawwalamuu maal naan jettee turte jechuudha. Itti dawwaltee fi dhiiftee hin beeku, ani mootuyyuu jalaa hafii jedheeni karadhee dadhabee jechuudha. Maraafuyyuu akkanatti nallee hin dubbistu, waan nyaattu, waan dhugdu, maal taate waan jedhu na jalaa hin dubbattu jechuudha. Wanti isiin taate baay'ee tokkoon na rifachiisaa jira jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi haalli isiin amma keessa jirtu jechuudha waan baay'ee takka nama yaachisu jechuudha. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Mana keessa deemtee wanti isiin hin taane hin jiru jechuudha. Uffata kaan boorsaa keessaa kaan guurtii, kaan achi guurtii, kaan as guurtii, burcuqqoota mana keessa jiru guutuu caccabsitee, rabbii jedhi Roozaa. Ni argitanii mi'a ammallee waa cabsaa jirti jechuudha. Kabajamtoota fi hordoftoota, ammallee waa caccabsaa jirti. Roozaan haala hin taane keessa seentee jirti. Inshaallah rabbiin khayrii haa godhu. Du'aayii godhaa isiniin jira. Wallaqaata burcuqqoota kaan caccabsiti, kaan achi guurti, kaan as guurti, ammallee waa caccabsaa jirti. Sodaadheetiin hin jira jechuudha. Takka maatii isiitti bilbilee maatiin isii olaa dhufanii, takka ammootu yoo ishina jettu taate gara roobeetti gaddachaanaa jechuudha. Kadhadheetiin ni qaata gorsaa, qaata gorsaa, Roozaa rabbii jedhii, Sa'idoon bakka eegisitee dhiisi, silaa jaarsa namaatii inni nu dhiisi ofirraa, ka rabbiin siif qoode hin dhabduu jedheeni qaata gorsaa, waan takka iyyuu nan dhageettu jechuudha. Burcuqqoota caccabsaa jirti, yookaan cuuphee guutee of ajjeesa, bakka hin jireenyummaa kiyyayyuu hin barbaadu kana boodatti jettee yookaan cuuphee guutee ofitti hin gamtu jechuudha. Baay'ee tokkoon sodaataa jira wallaahi, inshaallah rabbiin khayrii haa godhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, du'aayii godhaa isiniin jedha. Ani hin beeku, carraa Roozaa kanaa waan rabbiin akkana isii fatanaa jiruuf hin beeku jechuudha. Silaa Sa'idoon illee balleessitee eegasitti balleessee dhiifama naa godhi jettee dhiifama godhuufi ture jechuudha. Kanaafuyyuu inni dhalaa biraa qopheeffadhee jira, nama fuudhuu qabaa, bakka narraa dhaabbadhu jedhee na fakkaatte. Bakka akkamittiin ani Sumayyaa jecha malee Sa'idoo jibbeetii miti, jaalala Sa'idoo nin qabaa, osoo isa jaaladhu ani Sumayyaaf jecha ilmaan isaatti haa deebi'u jedheetii ni malee jechuudha. Waan biraatiif miti. Inni ammoo tuyyuu har'a ani dhiifama isa gaafadhee geesse akkamittiin dhiifama naa godhuu didee dhalaa biraa fuudhuu barbaada naan jedhaa ka jettu aarii keessa seentee miira hin taane keessa jirti jechuudha yeroo ammaa kanatti. Inshaallah mee ni yaama, waan isiin naan jettus waan Sa'idoon jedhuunis ija teessan duratti ni gaafadhe. Yoo kanaa hintu taate akkana loltee mana keessa deemtee wanti isiin hin caccabsine hin jiru jechuudha. Burcuqqoo waan mana keessaa qabnu guutuu caccabsite jechuudha. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, maraafuyyuu mee hanga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Isii yaamee yoo qashina jettu taate. Roozitti viidiyoo waraabaa jira. Maal gochuu waraabdanii viidiyoo? Akkanumaa waraabaa jira, dhaabbadheetuma bakka adas na jedheetu. Maal das? Si mataa addattee maal deemtare? Mataa na dhukkuba si hin jenne. Mataa na dhukkuba. Viidiyoo maal gochuu waraabdanii? Viidiyoo akkanumaa waraabaa jira, taa'e kaati viidiyoo na waraabamu. Sa'idu waan Anoo maal na galtaa bidilee kanaa. Ee, bale kaa Roozaa. Caqas. Roozaa, Roozaa. Laali. Lubbuun tun safaa dhaal. Ilaali waan sin jiru laali. Sa'idoon haadha sagalee inni naa qabe agarteeti. Sa'idoon waan na jedhe agarteeti. Argine waan takka iyyuu maalitti hin maal si Ilaali waan inni naan jedhe. Dhaggeeffatni sagalee waan na jedhe. Laal waan hin jedhe na walala. Sagalee sagalee. Qabdaa jirta sagalee kana yoo dhaggeeffatu taate, dirqama akka ati dhaggeeffattu illee barbaada. Sagalee kana naa deebisuu qabda, waan isin jeelle naa himuu qabda. Tokkoffaa irratti badii kee fudhadhee dhiifama si gaafadhee jira akka nama tokkotti. Si galee an guyyaa kana kana lubbuu kiyya irratti sitti murteessitii hin jira. Kanaafuu iyyuu ani na fuutamoo na fuutu, deebii takkitti bicha naa deebise. Si galee waan biraadhaa miti, bakka balleesse bakka si malee jiraachuu hin danda'u, bakka ishii badiin kiyya abbaan fedhe yoo dhufate hin sodaadhu siin jedhee miti. Bakka waan an jedhe kana naa deebisuu qabda. Naa deebisi, bakka badii kiyya beekeetiin hin jiraatu hin jira bakka Sa'idu. Kana booda lubbuu ta'e takka illee na argite Saayidoo natti ta'an. Nee as kan qabu. Gadhiisi mee kana. Meeshaa waan inni jedhu waan inni naan jedhe an akkasa jedheen waan inni naan jedhe laal laal. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo jala jirta jira alhamdulillah namuma. Sabaata akkana tapha akkana dhaabe amma sa'aatii maa gammaa callisee yeroo waan fuudhe jedheeti dubartii as baasu atillee waan akkana eegalte moo baay'ee akkana eegalte moo maali? Dubbii akkana irraa dhaabe asitti dhagu amma booda abbaan fedhe uffanni sun miti barakkina tokko miti warshaa keessa seentanii barmeela yoo dhudan naannaquu si jala si galee seedii sodaachisee barakkinaa dhugee xiqqoo ilkaan afaan lollabbeetiin akka nama du'ee ta'e hakimii seenee seenna deebi'ee na fuudhe jettee yaada akkasii yoo qabaatte dogongortee jirti. Osoo barmeela nu dhugde nama booda nama naa dhugde jedhee dubartii takkatti hin galaa jira dhageette miti. Amma ani bultii jaaladhee jaartii argadhan jennaaniin dubbii adda addaa natti kaastanii waan akkana irraa dhaabaa safaata akkanaa hin barbaadu sin jedha. Tokkoo miti dhibbaa yoo dhugde birri si argee ittiin bitachuu barbaadde barbaadde sin jedha. Kijiba akkanaa irraa dhaabaa na sunu booda naagarraa si qabdeeti si dadhabee filannoo xiyyaan ala garuu si fuudhu garuu maaliif ati nama wanti waan akka murteessuu miti. Dubbii walii gara ooftaa naaf hin taatu ati. Galas filannoo xiyyaan ala hin barbaadu. Sa'ina fuudhee waan dhugaa uffachiisaa uffanni isaa an sin dhaga'u si jala akka barbaadde ta'uu mirga keetii. Jaarsa barbaadadhu kabiraa karaa dhagaa rabbi isaa kennu. Ayyee galatoomi amma booda na ciqiciqina irraa dhaabi tole maqaa kiyyaan akkanatti akkas ta'e jetteetiin dubbii walii gad ooftu dhaabi narra. Agartee Saayidoo waan naan jedhe. An isa jaarsa. Bakka bakka siin jedhe. Maaliif Bakka siin maaliif jedhe. bakka naan Jaarsa jedhe? namaati dhaabbadhu bakka irra. Maaliif bakka maaliif bakka naan jedhe? Maaliif bakka Bakka maarii sana bahu barbaaddeere. Maaliif akka Jaarsa kana namaati jedhe? bakka giseen si kadhatu fi diddeemi. Hafi jalaa bakka. Hin nafu bakka hin nafu ani ni bannaaf jeqa yoo ani amma Si fedhu siin jette dirqiin itti heerumtaa? Saada yoo ani amma isa dhaqeeti isi ilaal intaluma inni fuudhuu deemu kana gartee yoo ani isa Bakka isi siin fedhu mara. cafaa cafe bakka isi inni naan fedhu miti re an ishii dhuguma ilma namaatiin dhalani yoo ta inni hadhaa masa idoo ni fuudha jedhee inni qophaa'ee akkatti laali ka na dhiisee osoo ani isa kadhadhu na dhiise kana laal albee hunda as keessa kaadee deemaa jira yoo ani isa idoo Sammuun sirrii yoo inni akkatti laal Sammuun sun sirrii si sirrii jirti sammuun sun Osoo sirrii si jiraata jiraate. albee kana agartee akkatti jaartii isaa san hunda akkatti cafaa akkanatti hin agarta sin jedha akkatti cafaa cafa yoo ani isa idoo isa agartaa miti jedhe sitti maal yaada Viidiyoo kana gosa baatanii taa'i. Viidiyoo safaatu ni taa'i. viidiyoo kana viidiyoo kana Viidiyoo kun ilaa waraabamu ragaadha. maaliif ani mobaayila kana dhahee kan jiisine moo Dhahee jiisa akka fedhe godha. Haa waraabamu. Albeen lafa kaa'e albeen safaa taatu. Saada Albeen safaa taatu rooza albeen lafa kaa'e. Albeen hin agartu. Albeen hin taphatin lubbuu namaatiin. Hin agartaan jedhe bas yoo yoo agartaan narraa deeman yoo ani hin tala Sa'idoo fuudhuu deemu san akkatti si cafacafee yoo ani akkatti albeedhaan si cafacafee isa Sa'idoon agarsiisan an namaa miti ishii. Isa kana cafacafee intala tana cafacafee isa warra nama gubaan hin godhin hayyee. Viidiyoo kana gadi dhiifteetiin viidiyoo kana gadi dhiiftee. Mucatti fayyaa qabdaa? Fayyaa qabee. Fayyaa qabdi. Ee fayyaa qaba. Fayyaa akkamii si geessa? Maaliif ana sitti himeetiin jira kana booda Akkamii si geessaa ka'i? hin agarsiisu jedhe. Ishii cuubee deebisa. Hin deebisaa naaf naaf waliin na duuka hin deemin bakka illee qollee hin dhaqin. Amma bakka inni Sa'idoo hintaluma inni fuudhee inni waliin jiraatee mana keessa inni wajjin Si ati jaarsa namaatti na jalaa feegi si jedhe jalaa Inni akka bakka maal haga haga kana dhumaa jedhe isa duraan waan kana bakka. Gizeen inni si kadhatee Sumayyaa Sumayyaa Gizeen inni si kadhatee ati diddi sana hoshi. Adama kilma kanatti dubbatu. Viidiyoo maraattee jirti mucatti. Ana beeka ani maal fayyaan qaba. Inshallah kan beeka. Keessa deemuu deemta. Ani hunda matarraa fixa. Jaartiin inni akkasitti ni fuudha jedhee Kan nama akkam gootu? Ati ammoo viidiyoo kana gadhiifte ana Kan biraa tokko si gara waa'ee jira. Abbaan hin barbaadu Sa'idoo malee Sa'idoo malee hin barbaadu. Hin barbaadu bakka Sa'idoo malee hin barbaadu. Sa'idoo malee hin barbaadu. Manatti illee kun Sa'idoo malee illee hin barbaadu. Na duuka illee hin deemin viidiyoo kana illee gadi dhiiftee booda ragaa godhatanii akka mana seeraa naaf hin deemin. Ragaa si godhatan. Gadi dhiisee Ana biyya kana isii kana cafaacafee mana uumaa isaatiin seenee mootummaa ta'ee mootummaa ta'ee nyaachuu naa hojii. Kootu waan deemni. Gana dhiisis hin jedhaa bara. Bakka ana ana duuka hin deemin. Wanta kanatti ni ana wanta kanatti ni maan daa'imaa miti kana shawwa na sassu dalii bisan. Ati amma gara deemta kana. Mucatti si hidhu. Hin dhiisu. Wallaahi si hidha. Si hidha. Wallaahi haadha si dadee dhuga. Ciao. Roozaa hin deemin. Roozaa. Roozaa dhaabbadhu. Rabbi sodaadhu Roozaa. Tartee hordoftoota keenya harkaa tarte akkamiin godha jaraana foonillee. Wallaahi billaahi si jalaana foon gara ati deemsi duuba deema. Mucatti. Kuttee hordoftoota kiyya mee garam tarte. Ni wasiin tarte laala waan isin godhataa deemtu cuubee fudhattee deemti. Wallaahi jalaanaaf gara isin deemtu walumaan deema. Maraattee nallee maraachaa jirti akkam godhamee hordoftoota kiyya miin akkamiin ta'e biyya gubanne mucattii sanaa wajjin. Tarte kun noosiin tarte anillee biraan hafu duukuma deema wallaahi billaahi eenyutti bilbilee eenyu yaamame. Maaluma taanummaan na gubdee tuni wallaahi billaahi. Namni maraataa nuufillee maraatee namallee maraacha. Tarte mee garam tarte laata? Noosiin deemaa jirti. Roosaa! Ishii dhaabadhu. Dhaabadhu iyyee hin deemini bakka dhaabadhu. Ishii dhaabadhu. Dhaabadhu bakka hin deemini. Eessa deemta halkanii? Sa'a tanaan eessa deemta? Roozaa taa'i. Rooziyyee taa'i. Rooziyyee. Rooziyyee bareedduuti.